እናቴን እርዱልኝ ነው። እናንተ ግን ታሾፉብኛላችሁ። በውስጥ መስመር አናግሩኝ፣ እርዱኝ፣ ከጎኔ ቁሙ ነው ያልኩት። ልመና ያሳ Yookaan gara namummaa keetti deebi'i. Gara namummaa keetti yoo deebi'uu dadhabde immoo ofirraa al tokkicha maal maal kellafattafa, maal uummata nama walitti naqu, nama wal nyaatu. Haqa koos galche, ani immoo hin dhahamne, asliin nan dhaane, asliin nan rukunne, asliin nan qabsiifne. Lakkii, cubbuu duudaa ilmoon qabaa, akkuma isaanis ilmoo namaati. Ilmoon qaba, duudaa waan naa dhalatu hin beeku. Bineensa. Ana fedha yoo aare waan godheef waan nama akkasitti maraatee wannoo jedhu miti. Tokkoffaa si galee ina lammaffaa mootu. እናንተ ግን እንዴት ብትቀልዱብኝ ነው? እኔ እኮ እናቴ ናፍቃኝ ነው። እኔ እኮ የእናቴ ህመም አሳስቦኝ ነው። እናቴ ያለ እኔ ማንም የላትም። ወንድም አለኝ፣ ግን እሱ አንድ ልጅ ነው የሚማረው በሰው ሀገር ላይ። እናቴ አስታማሚ የላትም። አስገቡኝ፣ እርዱኝ ነው ያልኩት በኦሮመኛ። እርዱኝ እባካችሁ ባልኩ ታሾፉብኛላችሁ። ሳርቾ ግን በጣም አመሰግንሻለሁ። ከጎኔ ቁሙ ነው ያልኩ። ተቸግሮ ማይለምን የለም፣ ተቸግሮ ማያነባ የለም። እስቲ ጸሎት አርጉልኝ፣ ዱዓ አርጉልኝ። ይኸው ብቻዬን ቤቴ ውስጥ ዝም ብዬ መሬት ላይ ቁጭ ብዬ እኔ ያልኩት እምዬን እርዱልኝ፣ እናቴን እርዱልኝ ነው። እናንተ ግን ታሾፉብኛላችሁ። በውስጥ መስመር አናግሩኝ፣ እርዱኝ፣ ከጎኔ ቁሙ ነው ያልኩት። ልመና ያሳፍራለን። Ashama harka fuuna, jirra jirtu? Fatiyaa biratti naa dabarsaa wanta kana. Seexanni si keessa jiruuf si keessa haa godaanu yeroo dhiyoo keessatti. Ameen jedhi. Maal taate intalo? Silatti dubartii guddoo miti, intala geessuu, dubartii geessuu miti, ati dubartii harrii baasuu geessedha, harriyyuu waan baafti natti fakkaata. Maal silaa yoo ijoolleen si gorsan malee, yoo namni si gorse malee dhiisi, yoo namni si hin jedhe malee hin dhiiftu, maraatummaa si qabe bakka hin gadhiifte, sirma isaan deemee si keessa wanta ati qabdu sammuun kee hin gadhiise. Dhugaa miskiin anaa kee giiftii ko, garuu gara sammuu keetti yoo deebite sii bareeda. Ofii keeyyuu dhibeerra of buufta. Akka namni wal ajjeesu maaliif barbaadda? Maaloo akka obbolaan wal nyaatan maaliif goota? Maalati dubartiin akkasii? Abboo, yookaan gara namummaa keetti deebi'i. Gara namummaa keetti yoo deebi'uu dadhabde immoo ofirraa al tokkicha maal maal kellafattafa, maal uummata nama walitti naqu, nama wal nyaachisuu kee yoo ta'e malee maal kellafattafa? Abboo, yaa rabbi dhiifama naa godhi, na aarsteetu dhugaa ijoollee wal nyaachisiin. Warahmatullahi wabarakatuhu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tokkoffaa irratti baga Rabbiin mucaa kee fayyise. Amma Dhageeffadhu kaa, Mubaarak. Mubaarak, dhaga'i, dhaga'i. Ilaa, ani wallaahi jechuun waan godhe godhe jedha, waan hin goone godhe. Ila, haati warraa kee daa'ima garaa qabdi. Si galee haarii irraa galu wama ittiin itti amantuun fidi, asliin akkana na dhaye jettee yoo isiin kakatte. Wallaahi rabbi adagaa konkolaataa irratti habuusu yoo an Samiira akkana godhe qabu garaa miti akkana. Miira keessa Na dhaga'i. ta'u ishi. Miira keessa dhaga'i, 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 dhaga'i. Anoo harka baradhee akka dhaabataa ture. Garaa qabdi, aboo intalli tun garaa qabdi, narraa qaba jedhee uummata kadhataa ture. Natti fiigaa iyyaa turte, lafaa dhufdhoofti, darbatti, maal jetti. Si galee? Gizee tokko afaan irraa qabuu dadhabanii jennaanuma harka isiin natti alfidde. Harka bitaa, harka mirgaa kana qofa ofirraa qabe malee walaa isi walaa sa'aadu, abboo ani rabbiin edana doora tokkoffaa kana La la la. Qiyaamaa Sa'aduu garatti. Sa'aduu garatti. Wallaahi janna nu beektu. Na dhagaye, ani na dhiigni kiyya namatti mi'aa, namni narraan haasofne hin jiru. Ani kijibaa miti koo, kun isa kijibaa fi miti. Wallaahi ani Samiiraa jechuun akkana tiisa bal'aa irraa kaase narraa kaase, waan isiin feeten walitti nu fidi, yoo feete miidiyaa irra fidi. Kalas. Walitti ani si Sigale? filan. Kalas. Suni kana baan si filan timte kunoo amma jette miti. Dhiisi, waan isin afaan illaan jette sittan hima. Ani ija kootiin hin argine, dubbadheera. Haqa keessi galcheera. Ija kootiin hin argine, waan ani ijaan hin argine kakadhu. Bas. Kanaaf dhiifamaa wajjin jarri keenya arraba dhaabaa duula Kasanii dhala dhaabaa. Ani Ishi walaa isi walaa sa'aadus nam tokko. Maa dhayaa osoo taate mucattii guyyaa 3 guutuu na rafitu maan dhayin dubartii dhakkoo jedheetiin ofirraa kadhachuuf Na dhibe jedhe wallaahi. koo waan bilbilan saniif wallaale malee silkii sirraan kaafne natti bilbilaa turte. Hunda keessan hooma isin girisiisee isin fide wallaale koo ani koo. Balleessa. Anamma Dhageessi. anamma maaltu jira beektaa fakkeenyaaf ina isu dhugaa rabbi amma Fatiha, hundi Fatiha, keessan jiraatu. ila kalees dheengaddaari guyyaa afraffa walaa sihi reedi abduuse abdi anything yoo as keessa jiru ka gaaf duraa keessa yookiin haa ta'u gasti irratti yookiin haa ta'u narraan dhoggin ana arrafamuu kiyya garaa isin hin nyaatin gizee ani immoo ofirraa kadhachuu mana dhaqe maaltu girrisiisee akka isin fide naan galu takka lammata afachu lammata mootu anaafatti hiriyyaa addaan nu dhogguu dhufte namichaan wal lolte hidhamte anuu si faana dhufe rakkoo biraa osoo qabadhe baga hidhamtee jedheetti ni hafaami si faana dhufe akka waan ani si faana osoo ani si waamatin bakka ani si waamne dhuftanii osoo an didu ammallee hidhamtanii ammallee akka waan ani si hiisetti gizee karaa gubbatti tumamu koo ani na dhibeeyyu barre si galee naan galu yaa'u muka jige qottoo itti baay'ata jedhanii. La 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 la. Muka jige hin jedhu. Muka jige yoo akkam ta'e hin beektaati. Haqni kee na biratti baduu barbaadu. Hadhas bori Si galee? si wajjin nyaadhee No. dhugeera. Mana No, Mubee, anaaf Mubee, jechuun Mubee. hiriyaatti mana keetii Mubee. mana kootii Mubee, wajjala deemnee Mubee, taanaa jira. Mubee. Maaddii kee irraa nyaadhee wajjin hin jiraanne anaaf si akka obboleessaatti tokko jedhe. Wal shawwannee hin beennu, wal maal jennee hin beennu, wal as qayyamnee hin beennu akka hin beekutti. Asli waan na fide wanta sitti himu Abdusseetu na fide kanaafan Abdussee madhe ansin himadhu. Dawwale kaasuu diddi, dawwale kaasuu diddi, dawwale kaasuu diddi. Sana booda Abdusseen naa dawwalee nu qaqqabi kunoo anuuf Abdusseen nu qaqqabi jennaan nan fiigee dhufe innaan dhufu miira keessa galtee dhaabataatti achumaanan maalan siin jedhee si qabe harka kee qabe asli adaraa na waraannadhu na ajjeesi sin himadhu adaraa siin jedhe dhiisi gaasa kana yeroo biraa keessaan dubbanna. Ani uummatatu dawwalee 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 na azabee bor immoo ammas silaa duula kan arrabame bara sana kan itti duulame ana akka kun hin taane fanii haqqi keessa galchee haqa koos galche ani immoo hin dhahamne asliin nan dhaane asliin nan rukunne asliin nan qabsiifne lakkii cubbuu duudaa ilmoon qaba akkuma isaanis ilmoo namaati ilmoon qaba duudaa waan naa dhalatu hin beeku bineensa ta'e nama ta'e ajandaa kana dhaabaa. Akkasuma ilala amma rakkoon jiru maal beektaa mube? Rakkoon jiru maal beektaa? Ana gafere yoo aare waan godheef waan nama akkasitti maraatee wannoo jedhu miti tokkoffaa si galee ina lammaffaa mootu akkuma akka asi qabsiisin akka ati poolisaa wal lolte anaaf si gubbaa darajarra jiraa miti gisee poolisicha gandaa uwwisa qabdu osoo ani irraa si dhoogu anaaf si jiraami. Eeyyee. Dhugaadha. Akkasuma ammallee wanni ati hubachuu qabdu abboo rabbiin addunyaa akiraa na hoggansu bira ani hin dhoofu. Feetu amani yoo amanuu hin baanne mootu kun waan barbaade siifannoo jette waan barbaade. Egaa qoy egaa qoy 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 qoy. Qoy. Tarii isatti na qabsiifte. Ilaa isatti akkuma miidiyaa irratti odeeffamaa jiru kana. Tarii waan ati na qabsiifte seetee isan na dha'e naan jette moo? Sii galee isa kana dhugaa jirtu. Tarii egaa waan ati na qabsiifte seetee isan na qabsiise jettee dubbatte ta'a akka goonu hin dubbannaa dhiisi. Kalas. Nan gaafadha. Samiiraa sii dhiyeessu moo keessaan dubbannoo doktor? Dhiis keessaan dubbanna. Ilaamee keessaan dubbanna bakka dhiisi. Galee.